Suuratul Eeyyuwa suuratul infixaarii jechuudha. Suuratul infixaarii jechuun suuraa waa'ee babbaqaqinsa samiidhaa dubbattu jechuudha. Bismillaahi rahmaani rahiim jenneeti qaraana. Idha samaa'u infaxarat jechuun gaafa samiin tun babbaqaqxe. Wa idhal kawaakibu intasarat jechuun gaafa urjiin ammaasis harcaate akkuma reefuchi gaditti inkadarat jenne arra asitti immoo fidee intasarat jemma jecha jijjiire. Wa idhal kawaakibu intasarat jechuun gaafa urjiin harcaate bubuute bootaa siisanirraa gadhiiftee hoggaa lafatti harcaate yaa. Wa idhal bihaaru yeroo baarri addunyaadhaa tun fujjirat jechuun walitti makamte burqitee jechuudha. Tafjiira jechuun maali? Wal keessa burqitee hundinuu waliin makamuu san hin magaa. Wa idhal bihaaru jechuun guyyaa garboonni addunyaadhaa fujjirat jechuun burqite walitti yaa. Arra immoo adda addaan jirti. Hundinuu daangaa walitti hin dhiyaattu. Bishaan namni dhuguu fi kan namni dhugaatiif ittiin fayyadamnes qophuma adda adda jira jechuudha. Garuu immoo gaafa san wali burqite. Wa idhal qubuuru bu'uthirat jechuun gaafa qabriin ilma namaa awwaalli bu'uthirat jechuun banamtee ilma namaa kanarraa jechuudha. Eeyyuwa maaliif baqayxee banamtimma? Jalqabni nama qabriin irraa banamtu Nabi Muhammad alayhi salaatu wasalaami. Gaafa qabriin banamte baqayxee isin keessaa ol baatan jechuuf deema gaa. Alimat nafsun jechuun lubbuun hundinuu beekte. Maa qaddamat jechuun waan dursitee hojjettee fi waa akharat jechuun tan booda aansitee hojjettees beekte jedhe bakka lubbuun. Achi gaditti immoo alimat nafsun maa ahdarat jennee dabarsine. Saniifuu isii sanii wajji waluu fakkaata. Alimat nafsun lubbuun beekte. Maa qaddamat jechuun waan gara akhiraa dabarfattee fi waa akharat jechuun ta booda aansitees beekte. Yookiin yoo maa qaddamat jechuun waan hojjettee fi waa akharat jechuun tan duuba aansitee hojjechuu dhiiftees beekte jechuudha. Aniin kun maaliin hojjedhee maaliin hojjetini adda baafatti lubbuyya. Yaa ayyuhal insaanuu yaa ilma namaa maa garraka jechuun maalumaatu akkanatti si dage akkamumatti kana sobamte birabbikal kariim jechuun rabbii kee gooftaa kee arjaa kanaan akkamumatti kana sobamte jeemma rabbiin. Maa garraka jechuun maantu nama taajjubiyyaadha maalumaatu kana si sobe jechuudha. Waynuma dagamte yaa ilma nama arjummaa rabbiitiin gooftaa kee arjaa kanaan raamata isaatiin akkami akkana sobamte je. Dhuguma rabbiin asirra nagee godhee jiraachifnaan akkuma waan karaa jiru ibsee Aakhiraanis akkuma waan akkanaa takkatti fakkaatte, aakhiraan ammoo waan hojjetanitti fayyadaman achitti dhaqanii jechuudha. Maa garraka maalumaatu kanatti si shawwade birabbikal kariimi jechuun rabbii kee arjaa saniiyya. Gooftaa kee arjaa sirra raamata sii godhu kanaan akkamitti kana sobamteedha bar. Alladhii khalaqaka rabbiin sunuu ka si uume fasawwaaka jechuun hammaasii si diriirse jechuudha. Taswiyaa jechuun ilma namaa kana uumee uumaa isaa diriirse laama rabbiin. Fa'adalaka jechuun ka wal si qixxeeyse humna ta'e jechuuma. Taadiila jechuun amma laali ilmi namaa ilmuma namaa fakkaata dhuguma. Harka qaba miila qaba ni dhaabbata funyaan qaba wanni hundi isaa guutuudha magaa jira. Fasawwaaka jechuun rabbiin sunuu ka wal si qixxeeyse jettee takkaayite fa'adalakaan ka si sirreeyse jechuudha. Akkasittiin fassaruu dandeessa. Kana mee isa duuba kanatti boca kee hunda tolche kana fi ayyi suuratin maa shaa'a jeemma. Fi ayyi suuratin maa shaa'a jechuun boca fedhetti rakkabaka jechuun ka walitti qabe je. Fakkii fedhe irratti ka walitti qabe dhuguma namuu fakkii mataa isaa qaba. Boca mataa isaa qaba jechuudha bakka. Kanan meemee kanaan akkamitti akkana sobamte raamata isaa kanaan akkamitti kana dagamteedha amma. Isa kanarraa akkamitti kana sobamtee ibaadaa isaaf hojjechuu dhabdee Maaliif godhuudhaaf isa kijibsiifta? Kallaa jechuun dhagayaa je. Bal tukazzibuunaan isin ni kijibsiifta yaa kaafirtoota. Biddiin jechuun guyyaa galataa san. Biddiini guyyaa qormaataa san kijibsiisaa jirtanii. Kallaa jechuun teeysan taa'aa sirriiran jirtanii. Kallaan kalimatu zajrin waradi'in jaallola. Qooyaa ni gartanii. Bal tukazzibuunaan kijibsiisaa jirtan isinii. Biddiin jechuun guyyaa galataa san ni kijibsiiftanii. Wa inna alaykum jechuun isin irra ni jira. Lahaafiziin jechuun warra tiksuutu jira. Tiksitootaa jira. Warra hojii teeysan tiksu jechuudha. Kiraaman jechuun kabajamoo isaan sun kataani yookiin gurguddoo isaan sun kataan kaatibiinaan barreessoo kataan isaayya. Malaayikota baana yaalamuuna ka beekan maa tafaalu waan isin hojjettan hamtuu fi toltuu isin hojjettan ka adda beekayya. Innal abraara warri immoo toltuun isaanii keeyyee dhugaadha hamtuu isaanii injifatte je. Innal abraara jechuun warri kheyriidha jechuudha. Bararaa reefu jenne sani bararaa jechuun nama faayidaa namaa faayidaa nama biraa jechuun bu'aa nama biraa bu'aa lubbuu isaa dura dabarsu jedhan amma. Eeyyuwaa nama amma lubbuu isaatiin dura namaaf nasihaa yaadu jechuudha. Dhuguma gaa warruma du'aataa jarra gartee saabotaa fa'aa ulamaa'ota adda addaa kanuma baqa jarma muslimtootaa hunda kuni bararaa jechuun warra toltuun isaanii hamtuu isaanii irra injifatte jechuu dandeenya. Innal abraara jechuun warri toltuun isaanii hamtuu isaanii irra injifatte lafii naayin qananii keessa ta'u taayya. Wa innal fujjaara warri immoo badiidhaan hojii jiruun isaanii guutamte lafii jahiim ibidda jahannam keessa ta'uu ta'ani. Yaslownaa isiin seenan yookiin isiidhatti ni gubaman ni qaqaman yawmaddiini guyyaa galataa san wamaa hum anhaa bighaa'ibiin jechuun isaan ibidda jahannam san duraa ba'uu hin dandeeyya. Dheeksanii bakki itti duraa ba'an hin jirtu bighaa'ibiin jechuun duraa fagaachuu hin danda'an jechuun hin bahan jechuu bakka. Wamaa hum isaan hin taane anaa ibidda jahannamirra bighaa'ibiina jechuun kabaan hin taane keessaa ba'uun hin hayyamamuufi yookiin dheeysanii baqachuunis isaaniif hin hayyamamu. Wamaa adraaka maaltu si beeksise ati ergamaa kiyya maa yawmuddiini waan guyyaan galataa san ta'e ni beektaasi mee gurraas qabinaas si hima. Summa maa adraaka jechuun eeganaa maaltu si beeksise maa yawmuddiini waan guyyaan galataa sun ta'e ni beektaasi yoo nan si hime malee hin beektu dhageeffadhu yaa. Yawma laa tamliku guyyaan sun yawma laa tamliku guyyaan dandeenye nafsun jechuun lubbuun takkallee li nafsin lubbuudhaaf shay'an jechuun waa takkallee godhuu guyyaan dandeenye saniya. Ee guyyaa dandeettiidhaan nama tokkoofumaa godhuu hin dandeenye hayyama rabbiitiin maleedha. Yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an guyyaa lubbuun lubbuu takkaaf waa takkallee qabaachuu hin dandeenye jechuun humaa godhuu hin dandeenye. Wal amru jechuun hujiin hundinuu taligaan hundi yawma idin guyyaa san lillaahi rabbuma qofaafi. Bakka guyyaa san mootummaan limanil mulkul yawma lillaahi alwaahidil qahaar. Amma wal amruun kun mootummaa jennee fassaruu dandeenya janaayata biraatii wal bira qabne wal amru mootummaan yawma idin guyyaa san lillaahi rabbuma qofaafi namni mootummaa qabu guyyaa san inuma hin jiru rabbi maleedha.